Namni quba itti qabee walitti argisiisee ilaalee nutti kolfa. Firri nu abdannus alagaan michoomee madaa keenya urfa. Akka nuti bannuuf boolli hedduun qotamee kiyyoon utuu ka'amuu, oduun badiif gaddaas akka dhaga'amuuf gurrutuu qeenfamuu, qarriffaatuu qaruu utuun afaan banuu bineensi barichaa hundarraa abdii dhabnee nuuf dhumeera seenee utuu deemnuu sodaachaa. Aantiin nuti eegganne qooda nu gargaaru baasee nu lafafa. Yesuus garuu akkas miti. Harka keenya qabee madaa keenya suphee nurraa baasee moofaa akka nu barannuuf sammuu keenya qaree oofee dabarseera nurraa bara moofaa. Qooda baachaa turre waanjoo warra ormaa isa gad nu qabe. Har'a leenci keenya, har'a Yesuus keenya, har'a goonni keenya nuu fide darabee. Kunoo har'a wal geenyee birmadummaa argannee waaqessina Waaqa. Waan samii nuuf ibsee waan lafaa kanarraa nu tuffachiisee irra hin funaannu raqa. Karaa ayyaana isaan mana isaatti nu waame afeerraa bilisaa. Kanaafuu hin callifnu maqaa isaa jajanna galataa filillee isaaf dhangalaasaa. Galataa filillee isaaf dhangalaasaa. Egaan hin daganneem kaayyoo guyyaa har'aa walitti qabamne. Ka'ee waa dubbadhu jechootaan ibsadhu isa yoo na guuge tole naan jedhamne. Maaliif akka kanatti hundinuu qophoofne wal geenye asitti kan beeku ni beeka kan hin beekne abaru ni dudubbannaati. Gooftaan keenya Yesuus baroota jalqaba yeroo kakuu haaraa kan barsiisaa ture. Wangeelota keessatti kan nuti argannu dubbiin isaa hunduu dhugaadha mitiire? Abboommii hundaarra isa caalu sana abboommii guddicha jaalala akka ta'e cimsee kan nu gorsu eegaa sagalecha. Nutis sagalecha erga itti amanne geggeessaa godhanne isaan wal gorsine isumaan adeemna daandii isaarra buune sagalee jireenyaa warra dukkana keessaaf ifa ta'ee ibsu warra dagataman kan namni irraa goris isa lafaa kaasu kan jaalala labsu kan tokkummaa faarsu jibba barbadeessee kan nagaan sochoone Kiristoos irratti hundee keenya hundeesse kaayyoo dhugaa sana isa gadi fagoo warra ijoollee isaaf karaa Waaqni ibsu gatii ilmaan namootaaf tokkummaa ijaaruuf Yesuus nuuf kaffales kan nu yaadachiisu. Isaan qajeelfamnee utuu deemaa jirru nus dirqama qabna. Tokkummaa cimsinee jaalala ijaaruuf wal geenyee adeemna. Kanaaf nutis har'a akkanaan wal geenyee waaqessaa kan jirru akkam yoo yaalames jireenyi boqonnaa kan nagaaf tasgabbii gooftaan ala hin jiru. Barattoota keenya gara lafa kanaa barnootaaf dhuftanii yoomuun dagatinaa gooftaan iddoo kana isin fiduun isaa akeekaaf kaayyooni. Barnoonni sababa ta'e malee sababas dhufuu keenya dammaqnee yoo hojjenne dabnee yoo of arganne galma kaaneef ni geenya. Of argachuun gaariidha. Utuun dhuftee gaabbiin hanqaaqinee jireenya mancaasnee jiruun bita galee nutti hin mammaakini. Hiixannee qaqqabuuf ariinee qabuufis hunduutuun fagaatin. Galaanni barichaa inni ursee yaa'us cabsatee nun nyaatin. Of argachuun gaariidha. Kanaaf baga nagaan dhuftan jennee isin simachaa waa isiniif dhaamna. Dubbii dhugaa kana sagalee jireenyaa isiniif kudhaamna. Imaanaa jiraataa kanan tuninanne kan moofa'ee hin banne isinitti laanna. Barnootaan milkaa'uu, jireenya mo'achuu, nama waaqaa ta'uu keessan gurraanis dhaga'aa ija keenyaan arguu isiniif hawwina. Mana waaqaa filadhaa, ammallee kottaa hunduu waan lafaan darbiti. Kan isa amanu yoomuun badu abdii qabaa samiiti. Kan nama balleessu jireenya gadhiisii hojii biyya lafaa isa xuraa'aa dhiisi. Erga isa filattee gooftaadhumaaf ta'i. Bakka aggaamte sanas karaa masaa ga'i. Egaa yaa obboleessaa, atis yaa obboleettii, jireenyi lafarraa kophummaatti hin cimti. Akkuma as jirru guyyaarraa wal geenyee hafuuraanis yoomuu adeemnu tokkoomnee. Namni of murteessee seene mana waaqaa jireenyi isaa yoomuu gad miti oliiqa. Ni milkaa'a malee hin hafu wargamaa kan namaan cufames Waaqayyoon banama. Yesuusitti fidi dhimma si rakkisu innoo waa'ee keetiif yoomiyyuu hin callisu malee isa dhiistee tokkummaa mancaastee qofaa kee gabbaatee hin deemin gonkumaa. Jaalalli tokkummaan galfata Waaqaatiin nurraa barbaadama. Geggeessonni duraanii kunoo akkas jedhu. Baga nagaan dhuftan barattoonni haaraa, baga nagaan dhuftan isin namni maraa. Akkasitti isin arguun jaalalliif tokkummaan keessan kun hedduu nu marara. Egaa guyyaa har'aa akka kanattiin walitti qabamnee baga nagaan dhuftan jechaa dhaamsa yoo dhaammanne, Waaqayyo tolasaan jaallatee nu waamee geggeessitoota godhee isin dura nu dhaabee jaalala isaan taanaan nutis tokkummaadhaan jaalalaan hojjennaan diinni nu dadhabe. Egaa hanga har'aatti itti dhama'uudhaan gatii qabuu baafnee fooqas Madda Walaabuu duratti adeemsifnee addanarraa hin geenye. Yeroon gaafa ga'u fedha Waaqaa ta'ee marsaa keenya finnee nuti deemuuf jenna. Fookasii kana immoo adaraa isinitti laannee wal jaalladhaa egaa dhugaa fiixaan baasaa. Hamma tulluu gahaa dubbii dhugaas ol kaasaa. Waaqayyoon jaallachuun keessan hundatti argisiisaa. Seenaa kana hin gatinaa, imaanaadhaan nyaatinaa, itti nuuf fufsiisaa. Geggeessitoota keessaniif jaalalaan bitamaa. Yoo isin waamanis owwaadhaa ergamaa. Ibsaan keessan yoomuu hayi dhaamini, seexanni isin diiguuf yaadu immoo yoomuu hin milkaa'inii. Jennee isiniif dhaamnaa imaanaa jaalalaa. Isiniif haa bareedu manni keessan galgalaa, nuti darabee keenya finneerraa jechaa jiru geggeessonni duraan. Geggeessonni haaraan kunoo akkas jedhu. Waaqayyo jaallatee akka hojii isaa hojjennuuf fuula keessan dura erga inni nu dhaabe. Nutis ni hojjenna hin jennu gonkumaa nan dhufe nan dadhabe. Isinis nu dhaga'aa, abboomamoo ta'aa, jaalalaaf tokkummaa kana fiixaan baasna. Fooqas Madda Walaabuun lafa bitanneerra, fookasii keenyaaf immoo harka wal qabannee gamoo ijaarranna. Nurra ga'ee yoomuu seenaa gaariin kun akka hin fookkisne jaalala Waaqayyootiin adaraa jedhannee kana isinitti dhaamne. Jedhee tan gabaabsa walaloo koo irraa, warra hojiirra oolchan ta'aa gaadaraa. Ani Kumarraa Tashoomaa maqaan koo jalqabaa. Har'a takka walaleessaa, takka ivaanjelistii, takka nama kadhataa, kanarraa addattis maqaa baay'een qaba. Kanan irraa hojjedhu gurmuu dhuga ba'umsaa. Yesuus karaan, dhugaan, jireenya jedheen warra yeroo hundaa wangeelicha labsaa. Warra yeroo hundaa karaa barbaadanii garuu immoo hin arganneef Yesuus karaa ta'uusaa dhugaa ba'uu kan feetan ammuma isin afeeree baga nagaan dhuftan gara gurmuu dhuga ba'umsaa. Miseensa ta'uudhaaf har'uma galmaa kamisallee nafinaa jennee harka bal'isnee gurmuun dhuga ba'umsaa kunoo isin simanna. Walaloo koo har'aa kanumaa nan xumuraa. Waan na hordoftaniif eebban dhumne argadhaa kan samiif lafarraa eebbisama.